وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام جليل عندما كيسنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جليل. دابا تاترك تمارا ما تيجي ما تبغى. يلا شير قلت له جنجسن سيريس شير قلتو واي كوتي في واهي جماع والتقبني ورا سيفو وصلات تتي قدرة ديمي جو قدرة ميشير ناقولا كن فيديو أن لما دون فاقوتي لتورا بتاجرو غاتي لما دون فاقوتي تي لما واهي كوتي فاي لما والقبسيتني وانتي آسانو في وانا نجدون قبا هندوم تكيس شير ناقولا نجيسنو مدو شاهولا ديما نجلا خلاص شير نغوتان فانان نجلا ديما نجيسني شير نغوتان فانان ديما نجلا وانتي سي ناغوتان هنجرو ايسستي اينيونستي wannan barbaadu gaafa sheer godhi jedhee sheeriiti gaafadhe sheer gochuudha. Nageenyi moo gurri baafadhu. Mee gurri baafadhu meeqan si hima dhagaye ammas naa dhagaye waanan si himu jedhanii abbaan fira. Horii gurguddaa suma afaan kennaa waan qabu hunda manni koo guutuudha ka'e wajjin galla tarii yoon du'ee sumatu dhaalaa jedhani. فاروق جمّا جدا بلوكي غوريرا نما أزدلا ديمينا رفسو ديمين كننا ورا نما كما لما قلت بلوكي كيستي بكا قبطي تاجرا وانتف يوتي قاتي أماتا توكو أماتا لما كنا أتش بلوكي كيستي دارا ماتوراني جرري أتش كيسابا فمو ويساني جرري أتش كيساباني ورشي رنغوني كناكون أتش كيفماني نكو بخد نكو مان أتش كيفمو warrana arrabsu jala deemtanii hin boo'ina hin arrabsina nan geggeessa laashiirra kaa warra arraba malee waan beenne kanaaf deebiin kennina sheer gootanii jabaadhaa sheer godhaa jabaadhaati dirqama sheer gochuun jaallattee tun ta'in dirqama maaliifi kun feesbuukii gootii ana jala jirta waan ta'eef seera an baaseen bulta. Muktaar Mahammad wanni si dhibuun jiru deemi yoo barbaade deemine jala. Dhageessee jala deemuu dandeessa. Sheer godhaa. Ayyee galatoomaa horii gootan galatoomaa warra hin goone jalaan deemsa. Annammaa namnan bilookii godhumaa inni nama sheer hin goone bakka. Nam barbaachisu ana. Ayyee. Siifu gaayii sheer godhiitii booddee jalaa balleessitaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Siifu dhuguma sheer godheetta sheerii kellaa laala. Akkam jirtu nagaadhaa an jabaattu baga nagaa taatanii. Obboleewwan koo biyya duniyaa irratti argamtanuu tasgabbiidhaan na dhaggeeffadha. Innis dhimma kootii fi dhimma Jimmaa Abbaa Jifaar irraan dubbadha. Maaliifii waa'ee keetiif waa'ee Jimmaa walitti fiddi jechuun keessaniif hin mala. Na dhaggeeffadha gurra keessan bareedaati bareechaati. Kanaan durallee dubbadheera ammas irra deebiin dubbadha. Yaa obboleewwan keenya yeroo ana arrabsitanu warra bilookii keessaa nan baasa jechuun koo akka jala dhufanii arraba jalaa jaddadan dhufanii sirreessanii arraba jalaa yookiin qajeelaa yookiin bada kanaaf an baasaa jira. Anaaf maqaa kootiif yookiin immoo badii kootiif akkasiin guyyaa hadhaatii kaaftanii Jimmaan arrabsitan hin barbaadu. Maaliifii jedha. Maaliifii yoo jettanii akkuma isin beektanu hundumti keessanii yoo beektanu
Mubaarik nama of ta'ee jiraatu nama of danda'ee jiraatu garuu immoo maqaa kootiin jimmii arrafamuu barbaadan sobdanii isinii yaa jara keenya jimmaan akka dhuunfaatti akka milikiin qabrii keessatti balaaleffattanutti jimmaan balaaleffataa jirtu dhugaa liqibsaa dhugaa kana bareecheen gatii isinitti siqee isin beeku jennaan yeroon isinitti himu nan jaallattanu nan beekaan wanni isin ajibbisan warri guddeessi kanaaf yeroon akkas jedhu immoo ragaadhaa wajjin isinitti malaan dhageessanii yoo tasgabbooftanii dhageessanii dhugaan isiniif gala ragaadhaa wajjin isinitti maan isinii galee jimmaan anaan qabattanii miti Dr. Abiyyi Ahmedii nu qabattanii in arrabsinaa dhugaan isinitti maan dhimma dhuunfaa wayii yookiin keessoo keessanii jibbaa wayii qabdu ganda sanaaf kun dhugaan isinitti malaan dhugaa yeroo isinitti himu ragaan miirree naan jechuun hin mala ragaa immoo tokko lama sadii jedhan isinii ka'an warra isinii wajjin qabsoo jinnii jedhee ijoollee jimmaa ta'a wuxxifatuuf hangadda dhugaan isinitti maan warra maqaa jimmaa baatee jimma keessatti dhalatee guddatee jimma harkaa nyaatee dhugee jimmaa arrafamuu calluma jedhee ilaaluuf hangadda anaa miti fakkeenyaaf si maaltu galchanaan jettu yeroo hedduu dhaggeeffadhaa bareechaa gurrii gurra keessaa baafadhaa dhaggeeffadhaa isinitti hima amma asitti amma nagaa jettanutti jimmaan amma fakkeenyaaf namoonni hedduun minilikiin wanni biyya duniyaa irraa minilikiin malee wanni isin jibbitan hin jiru akkuma sanatti immoo jimmatti naanneeffatanii jimmaan isin jibbitu maaliif isa jedhu immoo isiniif han ka'an yoo barbaadde gandaa maal jedhin ragaan sitti maal ragaa tokko lama sadii afur akka miidiyaa irratti dubbatarra akka biyyaatti miti akka biyyaatti jimminis arsiinis shawaanis wallaggaanis hundinuu tokko ta'ee akka inni jiraataa jiru argaa jirtu dhageessanii argaa jirtu akka biyyatti waliigalee jiraataa argaatu warri miidiyaa irraa kun maaliif jibbaa isa jedhu ragaan sitti hima amma fakkeenyaaf anaa jettanii hadhaa jalqabdanii akkasiin jimmaan hin arrabsineef sababa tokko isinitti hima sababni sunis maa inni yoo jettanii an Mubaarik Musammaa Yaasin nama eenyummaa mataa kootii qabu nama of danda'ee jiraatu sii galee deebisee immoo nama ummanni jimmaa ana na guddise dhageessanii nama ummanni jimmaa na guddisee fi abbaan koo Oromoo otoo hin taane silxeedha saba silxeeti yeroo abbaan koo saba silxeeti yeroo jedhu ofitti boonaatan takkaas dhosseen beeku an takkaas eenyuunu nama wal baruun illee an Oromoodha an Amaara an yookiin sanyii filadhee si galee akka keetii sanyii koo dhossee abbaa koo dhossee tun ta'in abbaa koo sitti maatan dhugaa jiru immoo sitti maachiin si galee anaan qabdee abbaa barbaade dhaqee maa silas gaafa arrabsanu hin beektum kana wallaaltanii miti anaan qabdanii sobdanii jimmaan arrabsuu barbaadani akkuma abiyyiin qabdanii jimmaan arrabsitan sana anaan qabdanii jimmaan arrabsuu barbaadan malee ani abbaan koo qacceen isaa saba silxeeti isinii galee saba silxee irraa dhalate saba silxee jechuun akkuma keetii saba of danda'ee jiraatu saba namaatii hojii walii galee jiraatu saba hojjetatee jiraatu saba diina islaamiin jaallatu ta'u eenyuu isin caalaa namni ragaa ba'uuf hin jiru. Yeroo kana godina Jimmaa keessatti fakkeenyaaf gootota jara akka Haji Firaa lubbuudhaan jiru jara akka Dagaadeenoo lubbuudhaan jiru jara akkas akkasiitiin maatii jaraatiin isin galee jaraa wajjin saahibbani obboleessi koo illee kan inni wareegame obboleessi koo hangafti kan inni wareegame illee dhaaba jarri Dagaadeenoo waliin wareegamanii waliin wareegame isin galee kana jechuun maa inni Oromoon biyyatti Oromoon inni biyyaatiif inni sooshaal miidiyaa irraa keessattuu inni gandummaa faarsu kuni adda adda dhugaa rabbii isinitti hima anamma jimmatti dhaladhee guddachuu kootti nan gammada nan boonaa ittan gammada malee ittin gaddu isinii galee gaafa maammeeni dhaqee arsooma fudhatu gaafa maammeen arsii ta'a jedhee gosa arsii labsatu mirga isaa ture kun akka gadaa siistam akka gadaa Oromootti namni tokko yoo Amaarayyuu ta'e yoo Eertiraayyuu bakka Itoophiyaa keessa miti bakka biraatiyyuu dhufee Oromummaa labsachuu barbaade hin labsata dhageessanii azalaan deeni silxee jettu silxummaa koo takkaa dhosseen beeku amma sin dhos boris hin dhos garuu immoo yoon
gizee sagaltamii sagal siltee ta'e naannoon itti akka naannoo akkaataan koo atan mana argaatu kun akka naannoo ani itti dhaladheeti malee akka naannoo ummata siltee biyya siltee jiruuti miti. Akkaataan koo gara laafinni koos ta'e gaarummaan koos ta'e maaltu nu wanna tinarraa argaa jirtu wanni gagaariin akkaataa naannoo ani itti dhaladhe guyyaa tokkitti naannoon itti dhaladhe keessatti maalummaa kootiin akka inni natti dhaga'amu keessattuu godina Jimmaa aanaa Sattamaa magaalaa Gaattiraaf Sigimoo keessatti akka garaa kootiitti abbaanan barbaade wallolee kanaan dura sitti himee ture jecha kan abbaan barbaade wallolee abbaan barbaadeen wal falaxee galee takkaa gosummaa wayii natti dhaga'ameen beeku obbolaa kooti akka obbolaa kootiitti taa'amee jaarsummaan naa dubbatamee sini galee jaarsummaan naa dubbatamee gumaan kafalamee yoo barbaachise jechuudha akkasittan jiraataa turean hadda feesbuuk irra baatanii iyyitaniidhaaf wanni natti dhaga'amu tokkittiin hin jiru godina Jimmaa keessattan dhaladhe moominaa maalsii ta'ure maalsii gadi silteen saba keetii gad maal ta'e kuulloo jedhaan jedha deeme yaa jararaa koo akkanaa dura sinitti himeman kuulloodhaa gadi qaccee wayyoo jiraate naa kennaa jedheeraan an nama qacceettamanuu miti si galee nama qacceettamanuu miti garuu haasoftanii akka namni haasa'u amma Oromoon utuu akka sooshaal miidiyaa irraa kana ta'eeti silaa akkam taatu turtan mee yaada ilaalaa mee Oromoon akka sooshaal miidiyaa irraa kana otoo ta'e inni biyya silaa akkam taatu na ture lolli wayiin barbaachisu lola walitti labsitu turtan miti ma maalifi natti mi kanan guddisinaatti as jalaa deema silxeen immoo Oromoodhaaf yoo fira ta'uu malee diinummaan qabu kana bara diinummaan qabu yeroo immoo silxee xunna jettanii silxee rabsitanu mee Mahammad Tagodii isinii wajjin qabsaa'ee halkaniif guyyaa iyyaa jiruufi bakka hambisaa inni goota silxee keessa yoo jaallattu furri wajjin jibbitu immoo waan inni qabu wajjin sii galee dhageessanii anis nus hin jedhuan wasalaatta kosii pirezidaantii maammee jettan kanaa hojii of waamee nus hin jedhuan an ofii kooti akka mataa kootitti maatii kootti na jalaa bu'amuun fedhu wannan amma hadhaa dirasii dhaggeeffadhaa bareechaati wannan amma hadhaa dirasii dhaaba kamirraa yoo bilisaa siyaasa kamiin hin deeggaru jedhaa turee fi Oromoo jibbee osoo hin taane saba Oromoo saba Itoophiyaa keessa jiru kamiin keessaayyuu akka qaroo ija kootitti tallaala maaliifi saba galatanarraa qabu akka walii galaatti jechuudha keessattuu immoo akka Jimmaatti immoo guyyaa tokko dhugaa rabbii dubbachuudhaaf silaa guyyaa tokko achi keessan bulu maatiinis achi keessan bulan turan Jimman keessatti saba beete ta'e abbaa Jifaar irraa dhufe waan ta'eef sabaaf sablammoota ofitti qabanii akka amantiin ajajuun utuu sabummaan isaa itti naga'amin utuu qobummaan itti naga'amin akka obboleessaatti walirraa fuudhamee soddaa taa'amee jiraatamaa saba fedhe yoo ta'e ija tokkoon laalama maaliif abbaa Jifaar wantan jedhee maqaan abbaa Jifaar kaafamuu wanni dhiigni na dhaabatuuf kanaaf seenaa abbaa Jifaar nan dubbisaa dhagaheeras keessattan dhaladhe keessattan guddadhe bareecheen beekan seenaa abbaa Jifaar jechuudha abbaan Jifaar saba fedheen sabni Oromoo saba fedhe akka hin caalle sabni fedhes immoo Oromoo akka hin caalle walqixxummaa sabaa labsaa turan maaliif amantiitu ajajaanii isaan amantii muslimaa qabatanii turan abbaan Jifaar jechuudha kanaaf sabaaf sablammiin godina Jimmaa keessatti dhalatee guddate abbaa Jifaaritti moomuun fedhu abbaa Jifaar harkarra qaban takka immoo sabaaf sablammiin Jimmaa keessatti dhalatee guddate kun lafa kooti kun mana kooti kun maal kooti jedhee Oromoo Jimmaati wajjin guyyaa tokko seenaadhaaf guyyaa tokko ol ka'ee falmisiisee lolee lolchiisee hin beeku guyyaa tokkitti saba Oromootiin walitti galee jiraata maaliif akkaataa itti qabde eenyuunu si galee ummaticha malee mootummaan giddiin geessee godina Jimmaa keessa sabaaf sablammiin giddiidhaan kan geeffame hin jiru tokko abbaa Jifaartu qubachiisee Oromoota naannoo Jimmaatiin akka jarri walii galanii sabni kun saba Oromootii gadi akka hin taane barsiisanii saba jarri sabuma jireenya jaraatiif abbaan Jifaar silxee ta'anii immoo jala deeme sabni fedhe sabni kamtuu tokko akka ta'e akka amantiin keenya nu ajaju amantiin muslimaa himanii qubachiisanii sabaaf sablammootaan walitti godhanii rabbiin kan jannataa isaan godhu kun amantiin muslimaa kanuma ajaja inni nu argines inni isaan godhanis tokkuma jechuudha kana jennaan
guyyaa tokko an gadi ba'ee wanni na dhibu guyyaa tokko gadi ba'ee an sanyii abbaa jifaar sanyii jimma abbaa jifaar yookiin immoo yoon itti dhaaddadhes wanni bicuu siinarraa hanqatu hin jiru maaliif waan abbaan jifaar barsiisa ummata sana barsiisan qabadhee waan an ka'eef waan ummanni sun kayriin hojjetaan mal hadhagee ammas yoon akka isaa fakkeenya isaanii of godhes yaani darbaan dabarsa fakkeenya isaanii yoon of godhes wanni narraa hidhatu tokkitti ni jiru. Isinii galee kanaa jennaan bakka biraatii dhuftanii jimmaan keessa galchitanii jimma sabaaf sablammoota ofitti qabee jiraachuunsaa sabaaf sablammootaaf kabaja kenneen jiraachuusaa wanni inni nama gaddisiisus hin jiru. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf sabaaf sablammoonni naannoo keessan keessa jiranu yeroo danuu alaabaa baatanii yeroo jarri baanuuf yeroo jarri gajara fudhatanii baanu maaliif of keessatti dhiiftan? Isinoo saba amaaraa sabaaf sablammoota hedduu isin keessatti yeenyaa mangannoo jedhee karaa keenya karaan kun lafti kun lafa keenya jedhee yeroo danuu argineerra alaabaa takkaa jimmaan keessatti silxeen takkaa alaabaa isaa fudhatee jimmaan keessa ka'ee gajara fudhatee uummata Oromootti ka'ee hin beeku takka seenaadhaan. Silxeen akkuma Oromoo walii galaatti takkaa guyyaa tokko saba Oromoo irraa miidhaa ga'ee hin beeku. Hin geessifne jedhees yaadees hin beeku. Yaadadhu gaafa Jawaar Muhammad saba silxee bira dhaqu itti uffisee sabni silxeeti hadha silxeetti arrabsaa jirtu itti uffisee abshir jedhee isin wajjin jirree geggeesse. Inni immoo Jawaariin hin barbaannu gaafa hin barbaanne immoo Dooktar Abiy Ahmad gaafa inni saba silxee keessa dhaqee walli itti wal baree maal jedhu uffata silxee aadaa silxeetti uffisee dhageesse natti jechuun guddisina uffata soba yoo ta'e suuraa lamman jaraayyuu siifan dheessaan saba Oromootiif kabaja qabaa jechuudha sabichi akkastu sirriidha. Dooktar Abiy Ahmad koofiyyaadhaa amma kootitti kan aadaa silxeenis aadaa duudhaa of danda'e qaba warra akka kooti dhamaa geessee riskiin si keessa kaa'ee jennaan achitti gamaa kaatee gamanatti tumattu kanaa miti. Sigale gaafa Dooktar Abiy Ahmad dhaqu uffatuma silxeetti uffisanii silxeen akka uffata of danda'e qabu warri Dooktar Abiyyiin deeggarus immoo Dooktar Abiyyiin kabajee maal jedhee wajjin dhaabatee geggeessee biraa gale maal si godhe sabni silxee anaa jettee silxee tuttamu anaa jettee jimmaan tutta mucuu siisin salphachiisu Jawaariin ari'ate immoo Dooktar Abiyyi ari'ate innoo ishee tokkoon laala mee sabni silxee maal si godhe anaa jettee saba silxeen xiqqeessin dhatte dhageesse anaa jettees jimmaan hin xiqqeessina akkasitti wal beeknee wal kabajnee jiraannu paartiin barbaade deeggaruudha akkan mirga guutuu qabu akkasitti akkatti naa bartuu qabda hadhaa kaasee jechuudha guyyaa hadhaati kaase barbaaddu silxummaa kanaaf kabaji oromummaa gasii kabajan si wajjin jiraadha lakkisiin ta'u miti na jalaa deemi eeyyeen afaan Oromoo nan baradhee nan kataba nan dubbisa amma hin dandeenye jechuudha. Sigale baradheera nan barreessa nan dubbisa nan dubbadha eeyyeen Oromummaa bakka fedhe fudhachuu nan danda'a naaf kennisiisa nan beeka gadaa sistam sirna gadaa nan baradhe malee hin dhageenya kikeetii feesbuukii irratti nan baradhe gatiin baradhe jennaan gatiin dubbisuuf gatiin haasa'uuf dirqama qaba Oromoon Oromummaa kennu takkaan gaafanne hin gaafanne yeroon gaafadhu qaba yoon barbaade yeroon gaafadhu qaba garuu immoo akkas yeroon jedhu Oromoo xiqqeessu kooti miti guyyaa tokko takkaa Oromoo xiqqeessi hin beeku warra an akka abbaan koo silxee ta'e hin beennetiyyuu tarii akka Oromootti dalakkooftanii waan barbaadan naan jedhaa jirtu ta'a amma argasii laa akkasitti nan laalina an abbaan koo silxee waan ta'eef silxummaa isaatti kabajee jaalladhee isin galee namni filatee hin dhalatu atiyyuu Oromoo ta'uu si galee atiyyuu Oromoo taatee dhalachuudhaaf yookiin immoo Oromoo ta'ee hin dhaladhe jettee hin dhalanne. Dhageessanii atiyyuu Oromoon ta'a jettee miti kan Oromoo taatee dhalatteef anis immoo silxeen ta'a jedhee filadheetu hin ta'in ittaan dhaladhe alhamdulillah rabbil alamin baay'een itti gammada si galee garuu immoo yeroo abbaa jifaartu qaban yeroo tokko wal dhabna maaliif wal dhabna beektu fakkeenya lama sadii isinii ka'a maaliif waa'ee jimmaa dubbataa jettu waa'ee jimmaa wanta dubbadhu futuun arsii keessatti dhaladhes akkasuma haa ta'u malee arsiis ta'ee wallaggaas ta'ee shawaas ta'ee sabni jimmaa
sabni ofitti qabee nu hammatee nu guddisee nu nyaachisee nu obaasee nu qubachise saba Jimmaa waan ta'eef saba Jimmaa keessaa immoo Oromoota Jimmaa waan ta'eef Oromoota naannoo biraatiif kabajan qaba. Maaliif Jimmis Oromoodha kutaan biraas Oromoodha akkasiin obbolaa taataniifi akkasiin obboleessummaa qabdan gatiin beekuufaniyyi hunda keessanii kutaa hunda jedhee innaan haasa'u soobduunaan jettu. Maaliif akka Oromootti lakkooftaniyyi Oromoodhaan noo akkamiyyii siyaasa keessa dhibeedhaaf hiinaa arrabsaartu laa kana booddee arraba keessa fudhaan irraa deema. An Oromoo miti. Dhageessanii an Oromoo miti. Kanaafuu nangachu waan siyaasa keessanii hadhaa kaastanii siyaasatti nan waamina. Yoon barbaade immoo akka Itoophiyaawii tokkootti mootummaa biyya bulchaa jiru deeggaruudhaaf mirga guutuun qaba. Isa kana immoo kan yeroo keessatti ni dhiyeessatu maa kan yeroo keessatti dheengadda nafxanyaan gadi bee akka barbaade yeroo inni si godhu itti naasofne anatti saasa'uudhaan mirgan qabdu. Isa kana bultii wal ilaalla. Isinitti hin buune dhuftanii natti hin bu'inaa kana booddee. An namummaa kootiin na kabajjene hojiin jiraatta. Yoo ta'e kottuu namummaa kootiin na kabajiitti jiraadhu siyaasa keetti nan laaqin. Saba kootiin nan boona. Sigalee saba kootiin nan boona. Waan sabni koo ta'e hin ta'a. Yoo sabni koo Itoophiyaawummaa mormame anis Itoophiyaawummaa mormame jiraadha malee an takkaa guyyaa tokko sabaan dhaaddadhees hin beeku sabaan warra dhaaddatu iyyuu hin jaalladhuan. Maaliif sabni saba caalu akka inni hin jirre hin beekan. Sabni saba caalu akka inni hin jirre hin beekan. Yoo immoo sabaan dhaaddachuu finna malee jettan sabni sixxees saba of danda'e saba hojjetatee jiraatu Oromiyaa keessas ta'u naannoo Amaaraas ta'u bakka barbaade yoo riskii isaa isa qubachiises sabuma hojjetatee jiraatuu fi saba diinal islaamiin jaallatee ahad jedhee diinal islaamii qabatee socho'u malee saba olii gadi raafamaa saba namaa xiqqeessaa waa'ee saba namaa yookiin namummaadhaan nama caalla jedhee jiraatu miti. Hojjetatee jiraatee abbaa qabeenyaa ta'ee bakka fedhetti hojjetateetu kan inni jiraatu. Namni isa gargaaru hin jiru. Akkasitti hubadhaa. Kanaa jennaan guyyaa hadhaati kaaftanii maqaa kootiin akkasiin dhattanii jimmatti buutan hin barbaadu. Yoommoo lakki sabaa wal xiqqeessuu malee wal xiqqeessinu malee sabaa wal xiqqeessina gandaa wal xiqqeessinatan jimmaan keessatti na dhiifamaa wajjiniin jimmaan keessatti na gatii ta'eef maqaa kootiin akkasiin jimmaan arrabsitan hin barbaadu. Akkasiin kuulloo jimmaa jettan hin barbaadu. Kuulloo jimmaa keessaa anatu beeka. Ajeessanii kuulloo jimmaa keessaas yaa jara keenya tokkummaa lalisaame dhiisaa gandummaan isin hin baasu akka nama tokkotti akka taajaabii tokkotti isin gorsuu maleen gidduu keessan galee Oromoo gidduu galee walitti buusuun fedhuwan hadhas boris walitti buusuu wal loluu dhiisaatii akkasii wal arrabsitan maqaa kootii wal arrabsitan isinii eeyyamuwan. Isinii galee akkasiin maqaa kootiin gandaan wal qoddan hin fedhu. Namni lama ol ba'ee maqaa kootiin jimmarraaf arsiirraa yookiin immoo jimmarraa shawarraa maqaa kootiin akkasii wal arrabsitan isinii eeyyamu eenyuunu kutaa kamirraayyuu maaliif beektu an walitti isin dhawuu malee akkasii walitti buutan hin fedhuwan. Namummaa kootiin wal kabajnee hojiin jiraanna akkasitti qabadha. Kanaan dura sinitti meera waan kana dhagahuu diddan yeroo jimmaan akka waan an yaani bakka Oromoo jimmaa ta'etti na qabattanii dhaqxanii jimmaan na rabsina. Qobaatti yoo sabaan na rabsuu barbaadan silxee jedhaati saba kootii hojiin na rabsaa malee uummata jimmaa galata narraa qabu rabbi isaa badhiisu abbaa koo irraa galata qabu abbaa koo naa qubachiisee abbaa jifaar nama galataa nama diinal islaam rabbiin kan jannataa isaana godhu xuquun barbaachisu maqaa keenya maqaa koo kaasatan maqaa koos ta'ee maqaa Mahammeetiin akka hin laxxanii kana booddee jimmaa arrabsitan hin barbaadu. Yoo sabaan arrabsuu barbaadan silxee jedhaatiin nu arrabsaa. Kanaan achi geessitanii jimmaa wajjin wal arrabsina. Jimmarraa immoo maaliif dubbattaa atoo silxeedhaa jechuun keessan hin mala. Jimmarraa wanti na dubbachiisu waan danuudha. Fakkeenyan sinitti hima fagoon naqina. Gurmaammaa ani horii jedhee moggaase kana Ahmad jettan kana gandummaa nama faarsu keessaa tokko isaa tokko hurrii cilallooti. Ijoolleen irra hedduullaa fi waraabanu warra gandummaa faarsu maalii fi hojjetan maammee maalummaa isaa wallaaleetu hin ta'in gaafa maammee noo arsooma lallabatu goota keenya
abbaa imaanaa finfinneeti leenca keenya jedhamaa ture gaafanni immoo calluma jedhee maa waan barbaade yoo gosa arsii labsate irraa fuudhamaa yoo inni dhaqee badhaadhina faarsa mee dhufiinsa badhaadhinaa kanas gaaraa kaasee nama godaatti immoo isinitti hima ergan ammana of sin barsiise dhufiinsa badhaadhinaa kanas gaaraa kaaseen amma godaatti isinitti hima waa'ee jimmaa kanas gandummaa kanas kan fide isin akka ta'e gaaraa kaaseen amma godaatti isinitti hima maaliif finnee jedha gurbaan horiin kun gaafa maammee arrabsu maammee irra dubbataa hin jiruan baraala dhugaarraan dubbataa jira gaafa maammee arrabsu maammeen akkam fuudhee jedhe dhaggeeffadhaa maammeen akkam fuudhee wayyoo arsummaan irraa fuudhaa bakka arsummaan irraa fuudhamuu qaba kana booddee akkam jala jawaarii maneedhaa keessa jiru fuudhaa jedhe Naasiraan Oleemoo maal maqaa isaa gurbaan gadda fuudheenanii miidiyaa irratti olii gadi afarfamaa ture inni immoo dhiigummaadhaan oromummaa qabaa hoo dhiigummaadhaan oromummaa qabaanni gaafa inni fuudhu jarri jawaariin ba'anii maneedhaati tiingi godha qabadha akkasitti lafa an kanan xiinxala yeroo taa'e si wajjiniin siyaasa jedhee afaan banaan oolu taa'ee xiinxalaan akkati jimmarraa akka addaatti jibbaa qabdu gurbaa oolaan nana akkasittan dhugaa keessaa xilee sii baasaa jechuudha maammeen leenca turree kaleessa maammeen leencaa miti kaleessa gaafa inni si wajjin dhaqee mirga isaati arsooma barbaadu bakka fedhe dhaqee labsachuu mirga qaba afaan oromoo dubbata afaan oromoo barreessa hin barate mirga qaba bakka barbaade labsachuu gaafa inni dhaqee si wajjin gosa kee kutaa kee irraa labsatu leenca ture hadha garuu yoo inni ka'ee Dr. Abiyyiin faarse saree ta'a jechuudha ilaa yaada kanaa fa'i jira laa sooshaal miidiyaan gaafa inni fuudhu immoo wayyoo jedhe gurbaan kun ama xaalloo viidiyoo isaan sinii fidaa dhiisa yuutuubii korra galtanii ilaaluu dandeessu wayyoo jedhe akkam jedhe utuu jawaar maayyoonni keenya mana hidhaa jiranuu akkam maammee fuudha gosa keenya bakka nu deebisuu qaba gosti keenya maal ta'uu qaba inuma salphanne inuma duuneedhe caraanaa ture Ahmad kun nan sobee yaa biyya sentaazabe gaafa sana calluman jedhiyaan maammeen illeeyyuu sirxeedha sirxeetu dhaqee oromummaa arsii keessatti labsate mucaan inni si keessaa dhalatee si keessaa guddate Naasiraan maal jettan mucaan eegata fuudhe sun miidiyaa irratti ajandaa ta'e sun inni immoo arsiirraa dhalatee arsii keessatti guddatee dhiigaanis oromummaa qaba maammeen illeeyyuu dhiigaan oromummaa qaba hin labsate malee maaliif gaafa sana wacin wayyoonni keenya mana hidhaa jiru maaliif hin gandummaa xudduu keetti gatii galee afaaniin sibee jennaan gandummaa kee fudhatte keessa kaate malee si galee silaa otuu dhugaa jaallattee gaafa sana si dhiigita akka maammeedha ija wal qixaatiin nama laalte yoo ta'e gaafa maammeen fuudhus gaafa maammeen fuudhu akka iyyite hayyoonni mana hidhaa jiru akkam fuute jettee iyyite miti miidiyaa irratti iyyite obboleessu lafatti hin iyyineen qaanfadhu gandummaan akkasitti sirkaa galaa gaafa obboleessi kee deengadda miidiyaa irratti olii gad oofamee fuusiftu maal eegaa turte maaliif hin dubbatin irraa hayyoonni ba'anii maa yeroo sana yeroo maammeen fuudhu hidhamanii yeroo inni gurbaan deengadda fuudhu miidiyaa irratti beekamee fuudhu ba'anii hidhaadha meeqa fuusifattee qabda akkasitti qabadhula dhiisaa gandummaa dhufiinsa ijoollee jimmaa amma fakkeenyaaf al tokko waanan dubbadha nan aaree natti dhaga'ama abbaan jifaar tuqaman natti dhaga'ama abbaan jifaar nu qubachiisan waan ta'eef tuqamuu isaanii hin jaalladhu aan akka gootetti maaliifan hin jaallan abiyyi Dr. Abiy Ahmad yoo ta'e kumaatama qaba kan isarraa dubbatu jimmaan keessa qofatu hin ta'in arsiirraa shawaarraa wallaggarra akkuma argaa jirtu adda dhungatee geggeessaa reessaayyuu kan isaa falmu miiliyoona gatiteef isarraa wanta falmu hin jiru meemee waa tokko dubbanna Enggada badhaadhinni paartii badhaadhinaa jedhamee ijaarame. Amma aangawoonni olaanoo waa'ee Dr. Abiyyiitiif yookiin waa'ee badhaadhinaatiif jimma kuulloo jedhamee arrafama. Ijoolleen jimmaa ta'a dhaxxanii bakka biraatii paartii kan biraa faarsaa jirtanuuf ergaan isinii qabu as keessatti qabadhu. Maalummaa koo sitti meera dhugaa immoo sittan hima. Qabadhu warri dhaxxee dhiichisaa ooltu ijoollee jimmaa arrabsaa ooltan kutaa biraatti wajjin
jimmaan arrabsitan hin gaabbitu boris hin gaabbitu iftaanis hin gaabbitu bara fakkeenya dubbanna paartii badhaadhinaa namoonni hedduun hin jibbitu eeyyeen ishi baga jibbitan erga paartii badhaadhinaa jibbitanii maaliifi jimmatti hirkiftan paartii badhaadhinaa kana paartii badhaadhinaa inda'um jimmaan keessan jiru akka kutaa kee keessa jiru jimmaan keessa jiru paartiin badhaadhinaa mana haa jennu meeme godoodhaa jennu paartiin badhaadhinaa godoodhaa jennu akka godooti godoon tokko yoo ijaarame yoo ta'u hin qabaanne hin kufamanichi yoo immoo dagalee hin qabaanne to'on dhaabate hin kufamanichi badhaadhina kan oofaa jiru shufeerii ta'e Dr. Abiy Ahmad yoo ta'e iyyuu raddaatiin gommaa isaa wanta arge hundi meeshaa isaa mootarri isaa kutaadhuma keessan keessa jiraa maaliif warra kutaa keessanii qeequu dhiiftanii tokkittii Dr. Abiy Ahmad irratti quba baaftan waan inni jimmaan ta'eef qofa naa mana kanan sin keessatti argee jira laa sheer naa godhi irra deebi'een jedhaan Dr. Abiy Ahmad Dr. Abiy Ahmad Ali kan inni jibbamuuf gatii inni jimmarraa dhalatee jimma keessaa guddate akkuma gaafa duraa jedhaa turtan jimminuun bulchuu jedhaa turtan wallahi billahi gatii inni jimma ta'eef qofadhaa ana jedhe Mubaarak Musammaa dhugaan sitti maqaa wanni tokko sababni tokko ittiin hin jiru amma Dr. Abiy Ahmad bara maalii keessa jirraa yaa jara keenya bara maalii keessa jirraa amma Dr. Abiy Ahmad tokkittii isaa biyya Itoophiyaa bulchuu danda'a dhiisi Itoophiyaa kee Oromiyaa bulchuu danda'a tokkittii isaa kutaa kee keessaa Wallagga irraa nama qaba Arsii irraa nama qaba inda'uun irra caalaan badhaadhina ijoollee Arsiiti dhugaa isinitti maara kunoo gaaraa kaasee amma godaatti kan wal ijaaree xiqqoo dagalee ta'ee fi Dr. Abiy achitti qabee jiru kanatti laa ijoollee kutaa keetiiti akkasitti qabadhaa malee maaliif ijoollee kutaa keessanii arrabsuu isinitti jabaannaan keessaa luqqiftanii Dr. Abiy Ahmad bara maalii keessa jirra boo bara maalii keessa jirraa sin jedhe dhugaa sitti ma kanaaf nama laaleeffatta an silteena siltummaa kootti nan boona Dr. Abiy Ahmad biyya Itoophiyaa bulchu isaatti boonan gammada naafa bulchu biyya kooti Itoophiyaan sigalee waanan dubbadhu beekaan an Mubaarak Musammaa Yaasin Sayid waanan dubbadhu irraan beekaan jimmattan dhaladhee guddadhe eeyyen abbaa jibaaritti bu'amuun na dhukkuba eeyyen na dhukkuba na guba yoo immoo gandatti fudhattee galte siyaasa Dr. Abiy akka gandaatti tuqamuun isaa na guba eeyyen sigalee mee Dr. Abiy Ahmad qobaasaa biyya Itoophiyaa dhiisaati jimma tokkitti bulchuu hin danda'a giidoodhaan yaa biyyaa kottaa naa himaa mee dhugaa jaallanna yoo jettan kottaati amma dhugaatti deebiftanitti qabsoo milkii wayii hin jireettanii yaadina milkii wayii hin argamettanii yaadina amma dhugaatti deebitanutti qabsoo sobaa dhaaba dhugaarra qabadhu yoo boleessa kee ta'e gurra isaarra qabittimi yoo boleettii kee ta'e gurra isaarra qabittimi akkasitti tarkaanfattaa tokko taate Dr. Abiy Ahmad Abiyyoot Kaasaayee Balaayee Abiyyoot Kaasaayee Balaayee takkana nu godhe Abiyyoot Kaasaayee Balaayee aboo maqaa jijjiirtee dhiiftee wanni dhufu hin jiru Dr. Abiy Ahmad Ali jedhiiti maaliif akkana nu godhe jedhi seeraan gaafadhu jimmaa qofaaf dhiyeetti hin babaasin utuu Dr. Abiy Ahmad ilaa ija babaasee sitti bara utuu Dr. Abiy Ahmad nama kutaa keetii ta'e hin deeggarta utuu Dr. Abiy Ahmad nama ganda keetii ta'e yoo inni walitti qabee ummata fixe wallaahi billaahi hin deeggarta kanaaf immoo ragaan abbaan duulaa gammadaa Oromiyaan bulchinee tokko dur yeroo wayyaanee iyyuu ijoollee jimmaa irratti xiyyeeffattu sin liqimsi ataraa rabbii si ta'u liqimsi si hin taane kilooroksii hanga si liqimsiisa ijoollee jimmaa irratti akka isin xiyyeeffattanu dur yeroo abbaan duulaa gammadaa Oromiyaa bulchanitti waa meeqatu badee waa meeqatu tole dhugaa jiru fodhu waa jettee abbaan duulaatiin hin jenne takkaan jenne seenaadhaaf harragaadha yeroo Jula Disaadoo bulchaa turetti waa meeqa badaa ture nama meeqatu dhumaa ture waa jettee hin jenne ijoollee ganda keetii gadi taaniif
أجسد يرو مختار كدر جرو إني تاني قبل مختار كدرين أكاسيت له مختار كدرين قتين جمة إقفاف إني تاني قبل فودو لكم سيتي تايز تا زواجرا أجسد مختار كدرين جنين تقبل نال كنا رميا بولشة مختار كدر قفا تكا بريزيدنت تونو رميا لا تولاني بيكو تولاني بيكان ganda ke tanan akka barbaade inni keenya ka ganda keeti baanan inni keenya leenca goota sanyi gootaat ganda keeti baanan yaa habibi dhugaadhaan qabsaa barbaada abalu ganda kooti jedhin kaabinee gandaarraa kaasiiti amma dhaqee doktara Abiyyi ga'utti warra ijaaramee jiru ganda keerraa waan ta'eef tokkichi Jimmaa Dr. Abiyyi Ahmad Jimmaan keessatti dhalatee guddateef Jimmaan ciniinteen qabin ciniinee si'a haqamu lafa kanarra. Warra jalatti hiriiree jiru jalaa kuffisi mee laalta mee warra ganda keetii jalaa arime mee warra ganda keessanii dhugaan sinitti maqalsoo barbaadan mee warra ganda keessanii jalaa fuudhaati warra ganda keessanii hundayyuu jalaa fuudhaati mee Dr. Abiyyi Ahmad guyyaa tokko biyya Itoophiyaa bulchu dhugaarra dhaabadhee sitaasaa warri siyaasa kamiinuu deeggartu kottuun harkatti qabi. Mee warra ganda keessanii qabadhaa Dr. Abiyyi Ahmad jala hin deeggarinaa jala hojjetinaa jedhaati. Mindaa mootummaa albaasaa kam akkamaa ilmoottiin guddifataa maatiin keessanitti kaddamamaa mindaa mootummaatiin mootummaa kana barbaadu naa tette inni itti kaddamamaa jiru mootummaa kana barbaadata. Yaa jara keenya Dr. Abiyyi Ahmad tokkittiin dhageessanii Dr. Abiyyi Ahmad tokkittiin Itoophiyaa miti Oromiyaa bulchuu hin danda'u obbolaa keessan dhawwadhaa jalaa afaa jalaanii dhaqaati. Jalqaba mana kee qulqulleessi kee mana namaa qulqulleessi isiniin jedhaa ture kanaafan wallaahi amantanus dhiiftanus Dr. Abiyyi la an ilma Jimmaati jimmummaan gandummaadhaan hin deemu dhugaarra dhaabadhee dubbadha. Dr. Abiyyi Ahmad yaa ijoollee Jimmaa yoo jimmi fayyaan Dr. Abiyyi Ahmad degee akkanatti qabe yoo jarri jalaa maagaraa fi dagalee ta'ee eegaa jiru kun jalan jirre Dr. Abiyyi Ahmad sa'aatiin 24 bulchuu hin danda'u. Kaniyyuu jala yaa jara keenya bannaa taachuu kuma namatti hin qabina otuu Dr. Abiyyi Ahmad achii fuudhame pirezidaantii Oromiyaa godhame mootummaa godhame wallaahi waa'ee mootummaa dhiisanii isa gaaraa miti isa gaaraa miti kan nu balleessa isa gaaraa miti isuma Oromiyaa bulchaa jiru malee Abiyyiidha isa jedhu malee dhageessanii wallaahi Dr. Abiyyi yoo liqamuun barii gandaate gandarraa nama jabeessaa jireenu malee hin fudhatan na amanaa kana dhibbaan dhibbatti ijoolleen Jimmaa kan isin bakka hundatti dhaamaartuuf bakka hundatti leebamaartuuf Jimmaan ta'uu qofaafi bakka jirtutti wal ijaari bakka jirtanutti wal ijaara. Ijoollee Jimmaa bakka jirtanutti wal ijaara hirrukuchiisin nama tokko warri immoo atuu afaan hin beekin calluma jedhee isinitti maan ture nuyi marfuwaadhiin dhaasiftan yaatiif abdusseen nuyi marfuwaadhiin dhaasiftan jettanu sheer godhaati dhaggeeffadhaa kana kuma lama naafidha waa'ee neeman isinitti hima waa'ee neeman isinitti hima waa'ee ijoollee dhaqee bakka biraa faarsuun isinitti hima sheer naa godhaa hadha gubaa kanaa kootiin baafadhaan ayaam silxee farist ofata aadaa silxee nan uffadha kan Oromoon nan uffadha amma bulchiinsi godina Jimmaa yookiin maanguddoonni godina Jimmaa gadi ba'anii Mubaarik Musammaa nu laallatu akka Yaayaa Bashiriin nu laallatu jedhan Mubaarik Musammaa bakka nun buu jedhanutti waa'ee Jimmaa irraa haasa'u dudubbatin jedhuwan miidiyaadhaan dhaqoon qaba waa'ee gooti biyyarraa warra biyyaati warra biyya alaa keessaa miti kan harkaa fuudhus kan natti kennus Jimmummaa warra biyya keessaa miidiyaadhaan isin eegaan jira. Hayyoonni biyya keessaa waan barbaadan yoo isin jettan fudhachuudhaaf qophiidha inni fi yoo jettan inni fu'an. Sheernaa godhaatii sana booddee waa cimaan sinitti hima. Jabaadha. Natti beektamni ta'ima dhugaa jiru. Waa'ee Neymar dhaga'uu yoo barbaadan sheer godhaa.
Abbaa Jifaar hangafa mootichaa shanan gibee sisaan ma bulchale manni koo alli koo Abbaa Jifaari kubbaayaan koo Abbaa Jifaari jismiin koo hundituu ilaalame Abbaa Jifaari wayyoo Abbaa Jifaar ko abbaa koo akkan isin jibbuun qabu'an yoo jimmi fayyaan natti dache isin jibbuun danda'an firi Neymar Fuadin waa bitti bilbili Neymar Fuad yaa jara keenya Neymar Fuad kan inni dhaame namoonni danuuni natti duulaa turtan yeroo sana yaadadha abootu sinii jedheeraan لك والله نيمار فؤاد يا قدرة النامنة نيمار فؤاد دي سيتي عبد السيد قلت الله يا سجد توتي حيوان قلت أنا والله عبد السيد قلت الله المية باتمام دستي عبد السيد ميول باتين دي بنا فدي بيفتو عبد السيد أوفيساتي غافا سنة لبول أبقاتي عبد السيد لبول أبقاتي نامنا والله ثم والله يروجر رياتي لولك نيمار ركوتنا يجولا كيمانا كيسانتيسان والله رب فيا وقبو فيان قبوان عبد السيد نار غير الله عبد السيد نمبر افسان نار غير نكوبا مانا كيسانتيسان وندي جرا يورينا دي ماني نيمار تشتنا همي غلام يرو غلام جدو عبد السيد نو جدنغا فدكو ما سينغا فتا توتن عبد السيد مالي ما يو جندوته ما بيجو ما دامه وكلو أرجع تا جمال جنو يجيب أبي جد غافينو جد ما دامه أو نمني بابر بعد ده غرو ملكن كابو مالك دامه جنان واسودة ده بعد سير ناندا كاو عبد السيد يورب بباسه إلا جنا ورا تجرن عبد السيد ما يقام لدي ديلا أي تو غافل رام ديرات وي ها نعم بنا تري والله يلبولا في دير كابات نعمنا إسن سوبين بيو غريباتي سوبا جتو وانتي وصلاتان مي غريباتي سوبا جتو ننقبا سكالي لبول أبو بيبور كابي اتم فردينا نتم فردينا إنرجي نيجيكوان نمني نمدا انجرو كايرو كيس أمانا نمني نمدا هو انجرو أوف ده هو دلا نمدا وچونا كنالا كنا جنان سبونتوتا إجولة جمع بكم جرتوا توفي الناس ناجي ممالا إني سياسة لي سياسة على جنب نلالتو والله جي مما كيسنين وبالناس سنا دوما مالي نفرنا دوما بكا جلت نفتي مالي نم توكو جي ممالا أكا إسنين داني أمريكا توتي جول لغي جي مما جيبانتي أستراليا توتي جي مما جيبانتي بكا هندا دو بچوني برباچو مالي هندي نكا كبان بكا هندا جمما وانتي جمما جيبان ماليف كرو مالي في جيميكو مال نما غودي مينو غايوتي ابي يكمين جيمان بكبو ميغرا كمين دكتور ابي احمد جيمان بكبو مي انا واركو تلاتينا جلرتا وصلاتيچا اجللن تي يارتو ميغرا كمين دكتور ابي احمد جيمان بكبو يقول لك انتم ما كان برسيسه سني اجلا كين وغادو بان چدين تاني قبدان ابادو لانيتن دون ديسادون نيتن مختار كدين قبطن اچو مان جولين پروفائل رکا اچو جل کبي سيني گله دي بيتني مو كانا سيلان كاسوان وندينا كاسيس عربا كيسن عربا كيسن تونا كاسيس مالي جمرا نني دبتو ابا قبا جم ابا قبا ابا را دبتو قبا مبارك سمان كان جم يمستان الله بارا اكا اول كاتني مو كولو جما جني انا دي بيسا سيني بان دي بيسا كان بودي فوتو مفريات تدبنو مو غوتيتي مفريات اركيتي تبدي يا سلام منستر انا جينات مفريات كو لبوكو غيفتي انا جمان كيسه تلاتي غدت بيا مرميني منستر انا جيناتاتي تمبر دجرا دانيسي منستر انا جيناتا كايون ما يوم ما كو سيوجنا فانا بسيسان نجينا فينا أكسلتت نجينا فينا تيجالي أكسلتت أكما يسلام منستير مفريات كامل
ilaalime fakkeenya fudhu. Kana jennaan anaaf Abiyyis walitti qabina, anaaf Jimmas walitti qabina, irraa na fageessa. An Mubaarak Musammaa Yaasini yoo sabaan natti dhuftan silxee ittiin qaanfadhu'an laphee koo qabadhe silxee nani. Yoo silxummaadhaan na jibbita ta'e maasalaamaa nagaatti. Dhageessanii yoo jimmummaan na jibbita ta'es nagaatti jimmummaan natti dhufin anatti dhufin ijoolleen jimmaa danuudha maqaa jaraa waami kunoo akka Abdishaa Bilillee tokkicha Sandaaboo waamaati qananii jimmummaan arrabsa jarri yoo ofirraa isin deebisu. Anaan qabdanii jimmaan arrabsina anaan qabaa silxee arrabsaa dhaqaati. Silxee qofa isinii arrabsuun hin argine jammara anaan qabaati silxee arrabsaa. Kanuma haasaan biraan jiru kana sabaan yoo sabummaa ta'e dhaqaa silxee arrabsaa anaa jettanii jimmaan yookiin immoo Oromoo jimmaan arrabsina. Oromoon jimmaa kan hin dhadhaarrafamaa jiru maqaa gulloof silxeetiin sababii nu hammateen. Galatoomaa yaa hawaasa jimmaa. Ijoolleen jenereeshiniin ammaa abbaan barbaade abbaan barbaade yoo maqaa silxeetiin isin arrabse maaleesh isiniin jenna. Bakka silxee boo'ee jechuudha. Dhiifama isiniin jedhaan dhiifama guddaa ofitti nu qabdanii arrafamuu keessaniif. Wannan immoo jalaan gurra keessanitti himu tokko isin silxee yoo ofitti qabdanii qubachiiftanii hojiin jiraattaniis gurra keessa annaa qaba gurra keessa jettanii maalala. Yoo isin silxee ofitti qabdanii hojiin jiraattaniis kutaan biraa immoo Amaara saba sobee arrabsaa oolu ofitti qabee jennaan alaabaa fudhatee gad itti bahee alaabaa fudhatee bahee hooy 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 jedhaa ture malee silxeen takkaa biyya keessa inni namni silxee kuulloo siniin jedhe takkaa silxeen kuullooni qubachiifnee naannu keessa jiraatee riskii isaa hojjetatee jiraate garuu isin keessa warri isin ofitti hammatanii jirtan bineensi jedhaani alaabaa Minilik fudhatee gadi bahee gajara fudhatee gasinitti bahee ture jedha. Yoo jirri sobaa jedhani suuraan sin erga viidiyoon sin ergaan naa biraa bira naqina ana bira kottaa viidiyoo suuraa kutaa keessatti Amaarri akka barbaade gadi bahee sabni barbaade gadi bahee kutaa keessatti gajara baatee kan inni iyyaa ture silxee nama nutti minna sin jettan amma macarashaattan sinitti hima. Okay? Akkasii nagannaa oola wanna fe yoo jiraate nan deebi'a. Gurbaa sanaaf yoo inni hadhaa kaasee gurbaan Ahmad jedhamu maqaa koo dhahee ol baataanan ammana of sin barsiise miti. Ammana of sin barsiise miti. Ammana of sin barsiiseera. Mucaa sana narraan dhawutanu taanaan ilmaan Oromoo keessattuu kutaa sikkoo mandoo gurbaa horii sana narraan dhawutanu taanaan anatu itti hima. Kana booddee kabaja keessaniif calluman jedhu jechuudha. Narraa dhawwa ana waa'ee siyaasaa nan laallatu fan keessan galle. Sini galee an waa'ee siyaasaa nan laallatu fan keessa galuu dhiiseen Jawaar koo abbichuu koo hin jedhu. Lammanuu anaaf ija mirgaatiif ija bitaati maan na dhibe waa'ee keetii dhaqaati falmadhaa achitti dhaqaa wal fixaa. Kanaafan innan waa'ee siyaasaatti naan galuun galtuu naan hin jedhina. Akka yoon barbaade abbaan barbaade faarsuu mirgan qaba dhugaadha garuu la obbolaa lama gidduu galee walitti buusuu hin barbaadu. Abbaan moonatti dhufe ofirraa deebisuudhaaf dhiitees ta'ee isa kaan bilookiidhaan ofirraa deebisuudhaaf qophiidha jechuudha. Nagaatti. Anwar silxeedhaan iyyuu hin beeku abiibii koo Oromiyaa dhimmaan keessatti na guddadhe silxeetu hin beeku amma silxee tokko dabalachuun koo nafu gaama manna dhiisiisa miidhaa kan warra balkaaba silxeetti anaa bareeddu tokko wayii argeenyaan baran harkaa baate biyya kanatti amma silxee bakkuma jirtanuu firoota kootiin walitti na deebisaa amma tun arganii ofii silxeedha jedhu laata naani jedhan wallaa ijoollee wayii deeggata bakka poostaa naan jiraas intala tokko jirti intala arsiiti hiriyaa kooti isiidha. Ijoollee silxee lama intala jimmaa tokko nama afurin fuudhee deemee bakka poostaa achitu gallu silxee fa'aa sa'anii silxee afaan silxee sana hin beeku waan beektanii dhaggeeffadhaa macarashaa rammoo isinitti qooseen deema silxee afaan silxee kana hin beeku waan
ho Nasir Shah eessa dhufaaraati gantuudha yaa obboleessa hangantuu miti jennaan intalli siltee sun ijoollee siltee sun bareeddi gaa of jajuu miti immoo yookiin immoo gandummaa miti dhageessanii amma ijoolleen siltee sun babbareeddi ta'anii afaan siltee faasoo mubaarak maalaa isaa ubboo ijoolleen kun jennaan qoyimee afaan siltee haasaa yeroo jala keenya ta'uun afaan jedhetanii cuma mucuusii nan danda'a waan jala keenya irraa dhaga'e wayii nan danda'a nan haasa'e obbo haadha kee siin jedhu ani immoo deemne jala jennaani afaan siltee haasaanii jennaan afaan siltee bubbucuusi haasa'e Anwar taa'e gadi afaan siltee mee dubbadhu jedhaan jala jennaan achi waan afaan siltee taasee nahan ka'u jettee naati isiin tokko ha eenyunni kun maal hasaaranii Oromoodhaam Oromoo Jimmaati minaamin jennaan Oromoo Jimmaati garuu silxootaa wajjin guddadhe tu wala mannuu xiqqoo si bakkaan akkas jennaan booddee silxee ta'u koonnan itti muu lafa qabde ka ayibbaali mindasii kun saba keenya xuquudha malee akkamitti silxeedhaati maa nu Oromoo wajjin baay'ee wal jaallannaa minaamin jetteenaan lakki wallaahi amanii fudhugaa wal baadde dhiisan silxeedha akkas wal baruu barbaanne naan akka ormaa naa amatan hin sobaara nun taphachuufi afaan siltee xiqqoo bare jennaan sana booddee achuma Anwar as jala deemtee abaaboo Oromoo jedhin abaaboo Oromoo si nyaattu waslaadha siltee tokko dabalachuudha ka teessee argitu jennaan achuma na amanuu didan jennaan ayiin jedheeni kanaan durallee Mahammad Kadir Tagodii kana afaan siltee sirriitti danda'an kanaan durallee gaafa Mahammad Kadir Tagodiidhaan wal baru silteedha jennaan didee jennaan rabbi siidhaa badhiisu haati koo lubbuudhaan jirti daboleeta wal barsiise Mahammad Kadir Tagodii deegetti dabole malee naan dabolee wal barsiise afaan jalaatiin ayii jedhe jechuudha akkasitti facaanee jirra minaamin jedhe jechuudha finoota warra biyyaatiin walansi barsiisa minaamin naan jedhee ture Mahammad Kadir Tagodii kun booddee ijoolleen kun jechumaan boodhii isaa meefira ta'uu dandeenya ijoollee biyya keessanii dhufan biyya kana jiran walla barsiisaa an akkas jimmattan dhaladhe guddadhe malee anis jedheen gaafamu hundatti mee anis silxeedhuma minaamin jedheetti ni guddeedhani gaddanii maal jedhanii kawachumaan gallee wajjiniin kaafteeraa wayii nageessanii na affeeranii nyaadhee dhugee fataa jedhe tu ijoollee keenya achitti na argan yoo gaafatan mubaarik tultullaa hollaa kanana qabdu miti gaafatan tu na argitan ijoollee wajjin ijoollee walakkaa dhaabadhee jechuudha zanaa jedhee wallaahi akka tokko keessi godhe qabbanaa'e geessee kaafteeraa wayiitti na affeeranii na nyaachisanii abshir jedhanii na axaanii jechuudha akkasitti lafa akkasitti na axaanii jechuudha wayinee silxeeko akkasitti sana booddee jechumaan egaa bakka wal barree warra fuutettaan naa warra fuudheeran jedhanii akkasitti fuudhee jira jennaan bakka tokkosii barbaanna naamin bakka jennaan akkasi sanyiin baay'achuu hin danda'u jedhanii bareeda abbaan intina abbaan lataa sanyiin baay'achuu barbaachisa jedhanii tokko naa barbaada bakka naamin jennaan isheen waa naanaa galanii harkaa badanii yoo diqqaa argitanii biyya kana keessatti tokko wal na barsiisaa bareedduu wayiitiini nan fuudhan dabaladha bakka siltee tokko dabalachuu dirqama bakka wayine aywa Musa dhugaadha wallaahi afaan silteeti Musaa Kadir Tuub dhugaa keeti ayna kum mana miniin kun afaan silteeti fayyaan kum afaan Oromootii walitti gala wantichi waan ta'e hin beeku maleen fayyaan kum ayna kum mana amin jedhama jedhan amma garuu badaan beeku ayna kum fayyaan kum boy abaros fayyaan ስልጠኛ የምታውቁ ስልጤዎች እዚህ ውስጥ ካላችሁ በውስጥ መስመር ሃሎ ሃይ በሉኝ። በቃ እኔም ስልጤ ነኝ። እሺ የኔ ስልጤ ልጅ አየህ አብሉሴ አቲስ ኦፊሚ ፋቂቶ ኦኬ አላሁ አክበር ዋይንዳ ነንዱ ቢስሊና ቦጀ ያ ፖሊስ ዋይንዳ ነንዱ ቢስሊኒ ቦ ዋን በርባድ አቦ ወል ከባይነ ጅራን ነጀኔ ወለቲ ማወለም ጅራን ወል ከባይነ ጅራን ወስላቶታ ቁድራ Kanaafuu jennaan yaa Oromoo waan isin jibbitan isinitti faarsu waan isin jaallattan isinin dhossu utuu dhuftanii natti buudhiiftanii gaariidha kana booddee hadhaa kaaftanii utuu natti buudhiiftanii lanoo rabbat bannaataችሁ Silxee fi Oromoon tokkumaa jedhe Jamaal Kaliil galatoomii isin jedhame waan silxee irratti yaada kenname dhuguma
nata tolu adda. Min ba aywa he kafi duba basha min ba min ilaw fayan kawai ko de jimma gatra fayan kawai ho Eda mani silte na jala gute jirada. Kal gizi ishilaw etebsin. Wallahi abdusetun na qorada ya biya. Gurbatin kun namor miti male ofi mudi de male silte tawno to kuma koti. Abduse ka diwe dubat siltu mage. warri dhugaan sin itti himameennan wixxifataa jettanu danuun harka jira. Abduseenii qalqalli afaan bubucuu afaan silxanyaa bubucuudhaan beeka itti afaan silxeeti qalqalli geessa ichilaawu minaamin jettee dubbataatti. Abduseen kun silxeedha na amana. Kana jennaan saba namaarraa gadi bu'ii saba addaan hin qoodin saba Oromoo addaan hin qoodin ati silxummaa kee hadhaa kaaftee anaa wajjin labsattee silxummaa kee anaa wajjin labsattee afaan silxee nama barsiifna. YouTube ke afaan silxeetiin shaqqalatta silxoota danuu wal si barsiisa. Akkasitti beeki Abdus hadhaa kaaftee nama walitti hin buusin. Fayyaan kun uummanni keeruun laa ilaaha. Ay nama wayitu bu'aa jala jaleeme inni kaan immoo abadan nuti sin kenninu mu bee guddifachaa keenya nu jala si jaallannaa nuti warra Jimmaa jettee galatoomi wallaahi. Nama kanaa dhufee bilbilee ba'u jira. Nama baay'ee ijoollee Jimmaa keessa wallaahi akka obboleessa ilama wannan haasaa oole kun namatti dhagahamee naan ba'u jira. Amantanis dhiiftanis wallaahi. Ijoollee Jimmaa keessa nama ba'u jira yoo amantes yoo dhiiftes akka lubbuu isaatti kan na jaallatu jechuudha. Ijoollee Oromoo Jimmaa keessa jechuudha. Abdusee hadhaa kaasee neeshuna betaani abeeta kanaaf beeku ana wal Jimmaa seeti moo foddaa looshee jedhani kan silxummaa keetiin boone eesh nan boona. Kulloo hojjettu jedha. Yaa jiran itti gaafatamaa kullooti miti kana booddee. Yeroo naa arrabsite dhagaaftanii silxicha naan jedha bakka. Sinee eeyyamee jira. Silxee naan jedha garuu immoo danaa keessan silxee jettanii sabicha sin arraabsinaa maaliif sabni sun baay'ee kabaja isinii qaba argitaniittu yeroo jaween biyya silxee dhaqu uffata silxee suuraa sana ammoo isiniif maxxansa waadaadha. Kan Abiyyis kan Dr. Abiyyis kan Jawaan Mahammadis kan Baqqalaas isiniif maxxansa. Uffata silxee itti uffisanii dhaabatanii wajjiniin abshiraa sinii wajjin jirre malee laa nus qabna goota keenya gadi baafanna yookiin immoo silxee bulchu hin jenne laa Oromoon saba nagaadha Oromoon nu haa bulchu jedhani warri Jawee jaallatu Jaweetti goree warri Dr. Abiyyi jaallatu Abiyyitti goree Dr. Abiyyitti goree jedhe malee gaafa sana wanni inni isin arrabsee yookiin isin xiqqeessan jiru waan ta'eef isinis dhiisaa narrabsinaa sabicha. Kuno Jimmaa Abbaa Jifaar ati yoon fedhe iyyuu taate kan keenya abaroos fayyaan jedhaadha tokko alhamdulillah aywaa fayyaan naal abuuk jedhin gurbaani tokko waa tokko tun beekee jala deemaara inni kaan immoo jechuudha ijoolleen aywaa jiraannan Oromiyaa silxee nufuusif ta'a jedhee yaa obboleesso na waraansisin ka ijoollee na waraansisin shamarran silxee nufuusif ta'a
amma silxeen galaafanii biyya silxeetti galee jechuudha amma dhugaan sinitti maam yoo lasii galee qaxitaa biyya silxee dhaqeetanii akka siyaasa amma ta'e isinirraa baradheera waan ta'eef siyaasa jarri hin beekne kana jarri waa hojii malee waa'ee siyaasaatii gurra qabanudha yommuu jarri hojii jala hojjetu bakka hojiidha kan jira amma naannaqi jechuudha duuriyichi kun naannaqi achi keessa galee nasi matama akkuma ta'etti nasi matama saba kootiif anis qaaliidha naannaqi bakka xiqqooluma si eessaa dhufe kun jedhu bakka akka bineensa adurree ila akka adurree warootii fi akka adurree mana keessaa yookaan immoo akka adurree bakkeetti na laalu waan jarra adurree mana keessaati ana adurree caakkaa keessaati innaan gala jechuudha fuulleetti na laalu kun eessaa beekun lakkii bumaa isaa silxee fakkaata naa minnaan jedhu dura kana cuma mataa kana intinaa jedhee adda kana akkuma ta'etti bakka gurraacheeffadhe jechuudha dhaqa sana booddee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedhaanii waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu jedhu achumaan kanas bakka akkas waa'ee siyaasaatiif an dhufee waa'ee siyaasaa minaan jedhu ara gudbattual bakka dhuga gudiin dhufeera kun sallaayi ta'uu dhufunaa jedhuga aslan maal isaa silxee fakkaata kun nu sallaluu dhufe nurraa baasaa hojjetannee bullanaa jedhuga achumaan allaa chiggeen lama akkasii bakka fira waan madhiiga akkuma ta'etti masgabarra dhaqee dhaalee waan jarri keenya nu galmeessan akkasii firri keenya akkas abaluu jedhee munnaan jedhu jarri fira keenya ammoo dhonna waan walii dhufan lakkii bumaal keessatti fakkaata sin beeknu naan jedhanii falamee qaan jechuudha falamee qaan waan amansiifne sana booddee bakka akkasii waan ta'e achumaan aangoo argadha achi keessaan silxee keessatti jechuudha aangoo bareedaasa kantiibaa magaalaa silxee ta'e jechuudha naatuun likkiitti galchee bulchaa bad amma nan naqa ani mau ni nari betul kau ni betul ni negara di sini semua rumah amma zere ni tadi negara sultan mako warning bini bareju sultan nama kali dah mal jauh aku mah sama berajan lah tengah nadara ya orang malifin jalan ni karena ini ibidana tikap sisu ini ibidana tikap sisu malifol nyature malifol agak situ re isinu il mana batok koti Afrika dah aku fakirnya jalan tu akhir tu piat tu sabab Allah dah sabab kabaja kamu ijoolleen saba amma sabaani rakkoon ijoolleen warri biyya ormaa keessa jirtan maqaa siyaasaatiin maaliif ol qooddu isinoo saba biraayyuu akkasitti simattu Samiraa Ridwaan aywa usajin eheda ante silteena nu nagette kaad qoodha bakka silteen jana bula jana la ko pesa wala silteedha ay ini warri berarti gede Nur Muhammad Balabu Sara warri berarti gede Kenya ma wallahi ya kata Jimmy itti ofitti nama qabe nama guddisitu iyyuu ansilteedha jechuu nama saalfachiisa yaa waan beekan irraa dubbatu miti yaa biyya keenya akkaataa Jimmy warra feesbuukii irraa tun ta'in warri biyyaa Jimmaan ummanni Jimmaa abbootiin keessaniif akaakayyuun keessan akka jarreetti nama ofitti qabantu iyyuu akka naannoo Jimmaatti nama saalfachiisa anta akka guyyaa tokko gadi bahee ansilteedha maaliidha guyyaa lama kana naastanii naanni isaa immoo calluma ittanii maqaa kootiin Jimmaan arrabsinaan iji laa Jimmarraa bu'aa anuma arrabsaa saba gootee wajjin siniin jedhe malee Oromoo ganuu kootii miti abshira ana boleessa keessanii takka silxee koo jedheen beeku takka saba silxee tii dubbadheen beeku saba silxee irraa falmeen beeku bakkuma irraa dhaladhe irraan dubbataa ture garuu maalan godha Sidoro mana kinu mal fayyada warri kaano Samra Ridwan ati waaqab da qoy haqqan baaho tiheda lahan ha la arafa aw iheda amma afal sitedin jina jana jamare
Keessaan kun nama giiftii koo. Jeelaan Idris. Maalan godha qabatuu waa on beekan dhuftee naa rasaa harkati modoomaan. Nagaatti olaa shi. Baay'ee kalas kana booddee viidiyoo koo kutanii olii gadi fiiguun ni nafa. Achumatti silxummaa kooti. Na dhiisaa bannaa tachuun arrabsinaa. Nagaan naa oolaa, nagaan naa bulaa. Bye.